فروبي جبانكو فلي أكو أرجتان كان أدا ما أدا واني أدا قدو بكجرو إرّا أكا أوروميا قوتوتي جباك نرد فيدمني هذا في فينيتي دفني إيه سر رادفني بال رادفني هرجير رادفني كوفلي مقالة أداتي لذا كبتي آنن كبتي أبين أدا دا أوميش أدا دا كبتي دوئتي ما أنا أولين أولين أما جرو تكو إيش شريان كنا وان فو يسج روفي أما أكدوري إنساني دوري ما نوما أولا أما مو أولا أجراني جبا روبي قلت لك قدرت تجعفه إيه جبا قدرة كنا مو بونغا كوركي تدوغاني وركي رتك شن تكنا جت كوني بونغا لا فكان أرجع جناني وان سيادة لك وجهة صدمة بودا. موسى عند نبدا يا جميتي. ما تجد بكوني لله من تافي باكستاني فكانت أجرته. دير دير أكانت بريدة كان أرجته تغير تغير إنه كيانو جت. فنكروبونا يجون كدرت يوصلني فنكروبو يسنجت شورا فنكروبو ده. ما الكوتي فدي بمريم ما هفوري ركبتي. أنا أقول لك دورا كان جتا جتا نما نقول سيدا اشي كان جتا كنو كان كنو دبي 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 لا فاسي مري دكتور دكتور كبرا انساف اندري انت كيف صبرتني ام بوتش جيرا يا هكاس غاري دا ومان جن ددلي برتش لين كنورتي جاب كوني غارو Adado mal anis nan buara kongkabu garu kamu sana gasi sesone funkuro amad ufteta itimbe ko funkuro ti mal fakat ah garan kesi ru kar kesi jirtu galli unda fu gabe funkuro yake adado to meju bakke jollen jirtu nde jollen kuro tas jiru adado إلى مال بربادن سيد أريسو جناتا بنو بربادن نان نفا بوتي ويمال لكي أنجي تفوفا نفا نترى داوتو تاكي أرسيلي تأجر كوفالي آنا كوفالي جرى كوتان ولي نمالا Gandara lo ta ko
ko ganda dalota ko sirafa gatule charra jirutini sindaga tuani noi vamba dianta te mari bia dugo vaicho wanti ji ilar gund bai na metto special topography sa gafalaltu Jawabannya, saya fagodan lalat rupa mungkin sejarah itu. Bayi nama tu, umat magalas. Asal face semua saudara buku cuci, gari. Bayi berida. Mal jenis tinam bayi gak madera berida. Atun mana jangan atun memberdaj. Soalnya kokok file jangan panjang memberdaj. Atun memberdaj. Oh manawa kagane manawa pijawang jo. Kau ini aturik kamarida aye. Enak mana pihkan? Enak pas berdua rezeki rata dah dua muka rata kelih kerja. Tapi jangan mudah jangan mudah gaya. Mau perlu ajar kawan. Arsiti Martin Kurora si sirbu dhu tanadu raja cha kongkolata kesa talu masin dawa chisa dufunen dawa tuta kenya imeli kenya studio mumicha OBN adamara kawutan gara godina arsi lita ana kufaleti kanargamnu tesumni lafasa bai e ajab kanama jechisius omishalin adada kurrafi muduran baltinan kaniti gagefaman edo hamba duda sena ganama kesatti argamu sirnoni ada walqabatan heddun sani kana sitti argamani jida laftinu tudufne roba tujra hordoton amanta islama amarti eid mubarak bagage sani sinin janna ayana ida sabbe fachudan morka ida addate isinif kopesejer obn waltains ana ko fale wajjani ana ko fale timal argina malda wanna hirmatoni saganta kanammo malta jabani mal sitti tagarsisu da umma sani tijolu sanit halah jurufi jerain nak onnam bulak kenyas gutu sa kan isinda wajis nusa hermato niken ogeyi oben kesat hujuan ada datrat bubani to argaman gazet estot bulayi hundes estot rajal kabe hanggaro amma hanggaro iot gazet estot agar obenit development kun mork edati an disbalainet filan non kesan oben oben nur afrika akasumasi motor mediali hawasa ada datin nudawat dan volintra kofale jera kofale kesat mal pergama isinda wajis na hermato tak iyan walisim bersisa Anna Abdullah Kurcha jadama gazetesa OBN bulesa undesto ta kesai digo inom tanaka kesin TV OBN ko no Afrika yangi ko bel sine a ko moy romo sine ba jeme asine sisok Sitina Muhammadin jadama akoma wetanka game ko pesu dan kan ko pesu to ko pi game ti salam tena stling yi yo OBN Horn of Africa television channel achin no are mengisto ayne balallo ani gazetesitu Elsa Faqitin jama Gazetistu wagadera radio rti hujete. Ajulu ucuro balalo kagambela kuangkauch kanyoa kuangua. Musa Hussein Brasirama odufi tibana kesi. Ani gua ekran abdi yuli wa team kalan wada sana wuhadin qashin bernamsi. Adi adu qurh badan wuhadin leh dausha bonza wadiyal. Dr. Jamal Argoje nama gazetesa OBN ni aku bekam hello doktorin. Usbau disfan jerama aku pesafir esa sport city. Hai, dah tahu tak kan? Radio bidan ini mubarak senin jenna. Murka idat kan sembrang gajur guna arsilit. Ana kofalet argam nate semua lafa as ana kan argam fayadamu ranimu sochik amatin korma dati koko pesinefi jera gare nundu akajurun kamo ifacha jera hirmata nundu socha jera kanda aku sinjera kan shubbisu sinjera dargomi kanara tirmacu raf martinu kopi da sandura garu cara kasani gare lama tergada korne bode Ranggare kana figani buani kuban kesagadi okrofamuni jara kubasa na furatani achi olimo dem samila tabba kana namni rusebe yokin gare mbahe ufe asgehe injifata taajechura magare kesan bektani lakosa to kofi zero dani namni lakosa to kutoko ta e astani gare kun dubartoni dumatani jiru isodatu malan moan mayanis Akanis inuma mona amma yuka kuno dirre ris kuno ti falminis kuno ti
هنا رجينا كا. إلك هيجوم مالي فيلتة. إلك وانت في النافي. لكن إيران إثيوبيا هي 6 كيلومتر بعيد إيراتو. لكن وابي شبالي. قدشة شارة. بكي نت كاو أسي أنا كوفلي كيسة ترجمة. بكي داسون مو. إلك يا رامي تيم بيك كما كان في لدن كان في إلك أكو بيجي جونش أو بتأم زي جونين أناي أنا جو مانس وحنا ترتم يا أنت صوت ده ذكر كيسان هل كان وحي يقول سكون وار كل جي بقى كده مرة وحنا رجينا يا إنك بدن دانان كبد دانان جو سهل دانان إيه رجع أهون ككل كلت ود تاج وردن ود رايم ود الله زي جونين مكا غير كيسان يبغى جتر خلا براد غاندي كوني مو غاندا خلا براد جدام ما كم غاندا تي مو كافني نو هاجر كاروكا إيه خلا برا مال إلا لا المكاه تفتح إيه جرّا غاري أيانا غاري نان نوتي إنجي فنون إلكا وجد فندرت فندرت إلكا باي أتو نادت باي أتو مهم إيشونو إيماني إيشونو لانك دفاعي كان رات نشك انه نوت كاين جفت مو اسام بايس هجيره بقى ريتا توكو لما سادي gare lamanu rangade fi gurrettin danda amne fi gari de manijuru amma adado qofatu du batta fe gare kula barara gare oh ya niko ani chavi kasel دي بنغس لك اتليت لك دي نبركم نبلاچو مدي سنت بيت نبر متروطو اسكاونا لاك اسقدمت نكرنم دي كود درو وچ ياراك نبر هيم باقنارو كاون ياراك سنت كيلو متر نروط علىكم اسكتولك درس روچ يالو اسكاوني يروطكم هاون راس يروطكم هاي تاياچو انديت نوكن እንዴት ነበር ቁልቁለቱ ከዛ ደሞ ዳጋቱ ወዲያው አገኘሁት እንዴ ከዋሷል አገኘሁት ነገ አይነገ ተለብቆ የሚቀር ነገር የለም እሺ ሁሉ ላገኛለሁ ኮና አብረ ደስ አለ ለበላ ወስሪ ኢድ ሙባረክ ኢድ ሙባረክ እሺ ሰበደል ሁሉ ወራ ያለ ሀገር እንደኝ ወይ ያለ ሀገር እንደኝ يا الله طبرا رتي نركز كل كنت يا دفتر يا رغتني كوبال لدرسني ارغني يا رمت ارغته
سلا غاري مسولف حكومتكو نياتم غارو غاري غيروتان رابري دكون غوركي سمالت راك غاري دكون غوركي ستي هم نفتيين سو كان في طول سفيس فتي سيتي تمرغ تمرن ركسه يسفو يفنه تريد ملاني جران تري اي سبوته مره ملانا سوچين گندو الا وانا ما بيكو قبد اكمو ادم توبت ملان دي بيتا ساعتي ماركيت اكسي ني زيفت هاي انا غير غرسيت مو اسي يورانگدي هندافو لما فابي توكو فابي ملان كم ترايل سايسا جيتي دي بيتي لكن انت كنتي كان نوتي ميتي كان ني سان فيجن دي مالي وني كانو فكاتو غوتشي لاغ والديو فكاتو درارتن في دوكنا كم جيتش غوتشي لالتو ديو فكاتو فردا فغو دغر مالي كرملي فغو ثاني موسى ريف دفا ران غدين كفتي دي غاجي سنيت ايه اكم تر نوتي هاي ولفاتا وفي تيماتر تيماتر ادمي كرو توقف موسى ترنرغنسو مالتي سرنرغنسو با ان ندبلي مال سيتي افان غودن باو جدن غومان غاركوني ديل من ما قرمات قرمات غداك يستدربين باقيو نون بيسيفو غلا تاغلچو اي تدا با اي با اي با اي با لبونا تفته با وايو هيمو اني غرو موچو كنا موچو سلبتي مونسي موچو سلبتي مونسي دوقتي نمني نوت درسغاي نوت درسغاي غرودا وفودا دمني انجفانو كيركات وفودا دمني انجفانو كيركات مالتا تهمنا بشانيت همنا بشانيت همنا بشانيت اكرا يوت بك كنتي نسي هيا داو توتكيني ردي بيدان ايد مبارك سنين جننا كان داوتان مركه ايداتي غدنا ارسيلتا انا كفليت كان ارغمنو اوميشا نانو كانت باي اي ادف اي في درن بيكم كيسامو اوميش دي نيتشا اسا توكو اكترا وقتي كانت ترونو تيغرانا دفنو هدونيسا يرو اتجهينيا تاف كوبيرت ارغمو غارين ساي موريف كدارارا بافاتشا جرو سينجرا قيورن دفني دي نيتشا غهاجرو ارغني جرا اما كانت انسودان غاري كين لامان جدوت ولدرغمي دي نيتشا كان اسيغور ني ميچاني افيلاني نياتاف ايسوتي كان گگيسنو اتسيكن ولينجراني اينوت سيرنام بوكيسه اينوت سيرنان ميچي افيله كجدو نو ولينجراني ساني اني گلا توكو لما سدي نگرتو تلل نگرتو كاتبا فلفلبا هنو لال ميسبا كامي دندتي دندتي كنا كنا ياو جولي بادي جوان تانف إن كنا سبريتشيني بلي كنا نعكرتو نعكرتة كنا لا خندة نبأ كنا كفافة كجلا كنا باسو كبدنا ملا كنا كبوكاير كدرابو كيس أميت Gudda kan esa. Ah, asyik asyik muka. كروب انا سلام سارا ترويدر سلام ايه ما ترى اوكول
هو اتكاي قاعد ورقو في ودود عنك أباك سان بالشيء سنزل لا لا نافان سان قوم يو إمي ما قفته إيجيكيسن دندا عملي بيشان كه باي تبايس تنيت دنيت بيشان كباو في مسا بيشان باي إمبرباد كنا بيكا ساينسي بيكا سيبت دكانا بيشان ساينسي أو إني سمسم نيون أو إني دنا وين مرتي ملان ولما قريت قريت درسا كأنني في زرو أيون قريت جالكابا موتة أنيت كان سان جراني اتفقنا إد مبارك سنين جنة مركين اتفقا نوالين ترى يا أنا قريت إد مبارك هردفتوني أمانتا إسلاما بغا أيان إيدا الفتر وغاكومة تقوفي إبا عفري فافرتميشان الفان نغياني سنجيجرا بولچينسي آنا كوفالي حالك إلينسا بدافي بددري جروف جرينيا فميجاتو كان كبدو أومشالي ميداني كانينا كغر بوبيرا كامدي ديني چافي ورقه باي إنان كان أومشامان يوتاو كاروتي اندادي مافي رافو مراما آنا كينيرا غرق طالبية غرقراتي نيرغمو غما هورسي سوري آنن كلاستران هجيبال آن جلقب ميجرا غرا آنا كفاليو رفتن إدوان هواتا توريزمي في بشننا أدا أدا كانين أكا أردا جلا إلكابيبي هجوبا مدي في كلي دادا نداواتو أبوتين كابينيا لفاقونا غوفر إراتبو بوفدي كابدن بلچينسي آنچا حالا هندامي جيسيرا آنا رفو جديسي نسيمتا إيد مبارا بولچين سانا كوفالي ترغومينيتي انيجرو
lafa badhee jiru kan erga qotanii bilcheessanii jedhanii dhoqqee godhanii dhiitanii citaa itti buusanii sana booddee mana duuba kootti argamu kan dursanii maariganii nama dursee fixeetu injifataa ta'a. Isaaf immoo isaanis nu bira jiru. Abbaan qe'ee eenyu jedhamtu? Ambicha Nabii jedhama. Galabaatti dabalanii bishaan itti dabalanii kanii dhiitanii mana kana itti lassananii ulaagaa isaa guutanii bira deemuu qaban. Eegallee jira. Daasota keenya dhufaana turaa bashannana gaarii yeroo gaarii ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Tinek bullee sirriitti dhahin. Bishaan hanqata. Adaadoo bishaan itti dafime. Inu dadhabaa jira. Asii qaba. Yaaddoo kiyya kana booda namoonni mana ijaaruudhaaf fedhan jalqabbii irra jiran kottu jechuun isaanii oolu. Akkaataa amma hojii kiyyaan warra riil isteet fa'aa ijaarratan innuma jirraaf. Irra margina amma kana galabaan qabu bara. Fida! እኛ ቤት ሰርቼ ማቀር እኮ ከፍል ነው እንዴ? በሶማሌ ሴት ናት የምትሰራው? አዎ፣ ሴትም ወንድም ይሰራሉ። ስለዚህ ልምድ አለሽ? አዎ። አለጣጠፍሽ በቃ ከሁሉም የተሻለ እየተባለ ነው። ቴንክ ዩ። ከነ ሚደክሲና Janga dubarti too hojjetamanii. Akkanaa? Muuxannoo qabda kan? Yeeka. Ilaalaan. Hojii dagannus xiqqiidhumaan hojjechi jirama. Ayyaa maddaa asooftaa hojiidha. Siyaan eeti naasa. Hojjetaa dame malee dhodhoo baay'ee dha. ይሄ ቤት ራሱ ተመቸኝ። ይሄ ቤት ነው የኔ ይሆናል። እዚሁ አርሲ መቅረት አማረሽ? ቤቱን ስታይ ባል ይፈለግልሽ? ባይ ሳይሆን ባይ ባልም አልደረስኩ፣ ግን እዚህ መሆን እፈልጋለሁ። ማን እቲ ወጀነ ገርመሌ ሚደጋና ሙሳን ሙጠኖ ቀቡ ንገርጋሬ ጅራ ዶክተር ላይ አከሰባ
iddoo gara garaa irraa dhufnu immoo nu fayyadeera. Benshaangul jira, Somaaliin jira. Aadaa uummata Itoophiyaatu asitti ijaarame jechuudha. Dareen kuni hoo hin geessine gammoo. Geessine geessine bareechisaa jirra. Faayaa jirra. Faayaa kana wanti garee kenna wanti adda godhu. Gareen kiyya akkuma argitu dubartootaan marfamneerra. Hojii harka harkaan dubartiin ogeettiidha kan jiraatiin turre. Kun hojii humnaa qofa osoo hin taane malaan tooftaadhaan akka itti bareedu argiteerta kun waan mul'ata. Kana ka godhani dubartoota kan hin jajjaboo. Kanaaf gareen keenya waan guddaa of jenne. Tokko cooma waan nu gargaaraniidha dubartiidhaan waan nu eegalanii mana kana addi fedhanii waan nu kaasaniif hin galatoomfannaa harka isaanii bakka tokkocha. Akka abbaan murtii abbaan qe'ee jedhanitti immoo garee lachuu garee injifataadha. Sabaaf sablammiidhaan dhiiraa dubartiidhaan tokkummaadhaan ijaaranii. Iid Mubaarak! Iid Mubaarak! Gareen lachuu ammas humna ho'aadhaan jiru waan hagana hunda dadhaban waan hojjetanii fakkaatanii morkitti aanee jiru asitti fardi lama qophaa'ee jira. Meeshaa guutuu waliin sirna isaa eegee aadaa isaa eegee gareen fe'ee dursee xumure injifataa morka kanaa ta'a. Isaaf immoo abbaan fardeen lamaan ituna cinaatti argamu. Eenyu isin jedha? Maqaan farda keessanii? Daalee jedhamu. Ammoo isin boo jedhama kiyya maqaan. Garee keessan keessa eenyu bakka buufattanii? Abbaa Adaamaa na kaa'a jira. Na yemtee ittanii abbaa Adaamaa. Kula baratti dhufnee jirra. Situ fayyaa? Lakki kunoo jira saan. Abdalla. In gargaarra. Abbaa Daalee. Abbaa Daaleeti. Koraa nu baasanii jiranii. Koraa baasanii hin fe'a. Maa sodaattan isin? Waan keessa eenyu isin gaafate? Usa. Mirgaan. Akkami daamaan keessan faayamaa jiramo? Faayamaa jiru. Yaa seeraan faayamaa jiru kaa. Ayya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 y
فاي ولا ليه دبين لان اذا تكال لي قرب لا لا جرا ابا دا مال لي مي اربار رك فت لي لا جرا انو تلتي كمي فرد وما قلت شن جندو غري خوتي نيلة دي فما غافر دان دي غير راس ترتب أبادا ما داما ألف تيموكي ديم سيسورو جيماتا داما ألف تيموكي ديم سيسورو جيماتا كوفالي را ألف تيموكي ديم سيسورو جيماتا أدورو را ألف تيموكي ديم سيسورو جيماتا كوري را ألف تيموكي ديم سيسورو جيماتا درر را كابا ساكا سيبيل دينا لولو جترين دي دمانياتا إسيني موكا متلال تري وردفاني ترتاني تولي أنا كتلالي
ujin ni hojjete akkatanit nitifeu jammare wangarida lugamni kuni akkanati feu lugamni akkanat debi amma kasat debi kono tane be kadde ture isa kana be kadde ture lamanni ambo kanalle asfude ashin kitabi kana isatti wonde asittida wonti afi asitti hosan fardille bareda yokan gadu te wonde jetti fulolle tigodu lamata motu ashin kitabille akata itikai asitti du rabe male komelle klaso talle tartiba isa esise koralle rara isalle tartiba isa esise kai jiro Goljole goljon kesa tabali guji kesa kana keso sami shiltoni goljon kesa koshori makwarani guraden kola kesa barga matti tumani koropilla waga kesa afu dur sagale isa makenna kun wangutise garana manyatu wanamma muwate mejedullen qabu jechi isa kun bakabu ewa wonna jeduf waan garaa nama nyaataati qeebayee wallaaluu qeebayee wallaaluun isaa dhugaadha bakka isaa bu'ee aniin yaa'u hin sirreessaa jedha hawwama rakkin nan qabu amma fuuloo kanallee sirriin goone dura lugaama akka faallaatti godhani ka dura godhamuu qaba fuuloo kana fuuloo godhamuu qaba dura fuuloo kana itti godha kanallee as gubbashidha gareeko. Shatta ajimsa ayanyate hurma kana cifta ayan disi amba maraf sijilcha garicha akka irbori baredu me arka ode fadu akka matallam baredu me gurro ode fadu eni yasi baba rubi chalagalo ibidabo be fadu Buli bulvat asa kiya sija lati gasa kayo kan hadi jette kayo kan gadi jette ari hadu len kabu kofi mana ayya akoko fa magurba atatan nafa kabu jira amare ayo ho galte wa hare ganama Hordoftoonni amantaa Islaamaa baga ayyaana Iidaal Fitr waggaa 1445ffaan nagayaan isin ga'e jedha. Bulchiinsi aanaa Kofalee haala qilleensaa baddaa fi badda daree jiruuf jireenyaaf mijatu kan qabdu. Oomishaalee midhaanii kanneen akka garbuu biiraa, qamadii, dinnichaa fi warqee baay'inaan kan oomishaman yoo ta'u, kaarotii, hundee diimaa fi raafuu maramaa aanaa keenyarraa gara kutaalee biyyaa garaagaraatti ni ergamu. Gama horsiisa horii aannan kilaasteraan hojii bal'aan jalqabamee jira. Gara aanaa Kofalee yoo dhuftan iddoowwan hawwata turizimii fi bashannanaa adda addaa kanneen akka ardaa jila ilka beebee hujuba mudii fi qilee daadaa ni daawwattu. Abbootiin qabeenyaa lafa qonna goofar irratti bubba'uuf fedhii qabdan bulchiinsi aanichaa haala hunda mijeesseera aanaa dhufu jedhee ni simata. Iid Mubaarak bulchiinsa aanaa Kofalee. Gosoota nyaata aadaa keessaa marqi hangafaa keessummaa jabaadhaaf guyyaa ayyaana akkanaa kan sirnoota adda addaa irratti nyaata dhiyaatu. Waldorgommii itti aansanii gaggeessin waldorgommii marqa marqanii dhadhaa bassanii nyaata guutuu dhiyeessuti. Waldorgommii kana kan gaggeessinuuf kanaan dura nyaanni kun kan qophaa'u
هاوان كينيا دوبرتوتاني غيار اقرو بفادتين غستيسوت او بي ان جدوتي كان ججيسنو ادمسيسا ماليدا حاله كم كيس هردوفاني هوجچو قبو كنجروف ادغريبه تافسان برت ترغماني اسان سرنا كان هينوردوفو حاله سنين كان سمبران جينوتا ايد مبارك بغيسن بغاجين ولومانو ماركي غربون برين نسا قباي فينديغامي چلاي چلا سن ديبيساني ايلي رت او اساني داسنه دا كنجهچو غريل چيفو اكنت قبيسني جروانت افت وين بس علي قباي جرا كمرقال لي قباي جرا مرقل دا كون غربو غربو كيسايو غربو اروسو اروسو جچون ان جبات لفين نسا نياتن لي غر انا منمو نيات ارسي لتا كيسات انا كفلي كيسات بي كما اساوان تايف اوبيس نيجر غري ورا الكاترا دكتور جمال ارغوفي مسباودين شفا ولينتودان مرقه كان حاله سنتي كوبيسن يسنو فردوفتو اكسوسيمو غري ورا كولبارارا غازيتيسا عبد الله قرچاتي في غازيتيسا قدمائل ولينتودا ولغرغارني نياتا كان حاله سنتي كوبيسن نوتي كاميرا كينين وردوفنا يسنمو سريت ردمتني انتو سري مرقه كجدو نفردوفتن ودرغومي دون ايغلين غرو يبدا قبسيسو ايغلتني جرتو موتانو مرقه مرقه قبدمو ان به نو تکو نیاتو می ادمه کر ججیرا دران نیاتو متینتو ای گن اما ایر لین دا وجتو مرتوها ولکتیرا وانجر سفرسیسو فی غرو می وان با اینا دیبون سیو اتریم نکالا چرت گرا لیک رمایل فبرا قبدل گرمایل ایجرا نو توتل چاجرا اند نیا باهل የሚታወቀው የሚበላው ነገር ገምፖ ነው አይደለ ገምፖ ይታወቃል አብን ሲሰራ በቃ ሁሉም ነገር እንደዚህ ሲጀመር ነው ግብጥ ቀብ ሲሰራ አሃ መርቀ መርቆፍ እንደ እንደታ ይመርቀ ለስርት አከሲ መርቀ መርቆፍ አመት ይበር ታጣለም በክሲ ነው ማለት አብድ ደስ ነኝ ከነኑ عبدالله او كبريتا او لبتاتي مي تانجرو كيان ايه دي اركا كنن لا دي
مرق غاف مدورا وانت ايف مالي غاف لمتا ميرا كون اكنا غولي اي بادي اي بادي دا كانت تنيا شفت اي بادي اي بادي ايانتيا ايانتيا في بسانتيا دا كانا نيا شفت ادا جرو كانا تتنيا تا جي سنيا دي هدارغا بتام مترو سرتنال مكنياتم اون اني اون هاجر بيت سيتو سيغنوفو اني عايشه نبرنا اون ازي اندغنوفو بقى انسو سيزرو اني مسراو ك عبد الله غا ابرن سرتنا بقى اوريدي بكتوال بقى لمبلات مالنا حالي غير لچو تجرو حالا غار اي كيسطو خيسانه موطنو ادا قبل اكدا دغما دغ اي بريدامي بريد لچو بريد مجرو اي لچو بريد رالو مررت لي لالا اي اتفف نجر داتا كينيا كندا وتمبر كيداتي نياتا ادا ba e filatama kabajama kata e mark qoppa ajra marki mo harda obula wanke nyadiratin gajte seso o bendi juddoti gani markama to jiru asin dr jamal argo jrani msbaudin shifa asin mo abdullah qurcha fiqr mael walintani asis bilchata jra tita jra marafume ke endu draga walmal lalla mi asas walman damna nu fana bwa ayana gari id mubarak ujolle yum bo hosta kun kanya kanya tari enda bala jemram barwa de akaya e kabne flast moho ki gara adam salam intusion ugo baba akara mari ake ora kabante دستاني في تاني تولچنيتني بدي العفوفنه نما لماني كاك مرقتو درغغي لما اه يجلا العفوفات ريبتا تنانيت ايچني لانه بافنه بس تنانه كنو مي اوبس نيجر اكاتا سري مرقمو قمو مرقني وانتوني توكو توكوس اتش كيست باي الفاتو تانيس نوتي غرو كي سباني مرقمي ا باي كان ايانا تو اسنيف مرقنيرا افيرا مانيادا عبد الله فالي واني تيغا بنت فكاتا دوكسا جيرو فدا مليانس ان سوداتينا غديباسا ركو كبو كينيو رياتو سلبا فكاتا غافنياتن رو غافو جتامو هاغم ددبي اككبو ارغنيرا challenge chekes darbu kenya tigarut gamadera akam ture ayo gare ni sane markago ga markani isane le ammo marki orom o lama toko kayo de tunde tu lafa malkan tujra toko ammo markago ga jabat ajra isana mo jabata sangodani isana mo tikole sas godani sirretti sukumani jalga bammo isan tu durse lamma taratti su ta jedani sukumani isane etti ejjatani cho lukhan
akka dubartii itti marqani laaqani laaqani sir itti marqani kanaaf garee lachuuyu umuri rabbi sana dheeressu haala gaarii marqani woma wanni kanatu injifate kanatu jedhun qabu baasaa irratti qofa isaantu durse male hujiin isaanii hujii mi'aayaa hujii gaarii hojjatanii garee lachuuyu haala gaariin hojjatanii jiranii baga gammaddanii warri iidi mubaarak asin immoo morka biraa isin biraan geenna nu faana tura ayyaana gaarii. Ayyee daawwattoota keenya morka iidaatti kan daawwachaa jirtanii nyaata addaa godina Arsii Lixaa aanaa Kofalee keessatti beekamu. Keessa musa mali maal naa wayyaa midhaan ala ila wal dorgommiin musaa Huseenii fi Sittinaa Mohaammed Adaadoo jidduutti gaggeeffamu shaanaa qopheessuudhaaf sittu ara musa akkas hin jenne inni xoroshoo kana tolchee naa nyaachisu an shaanaan na bira jira. Dafeeti sanis kanam nan bilcheessan jedhe garuu keessa dorgommiin hin jiru. Haasaa keenya irratti shaanaa fi xoroshoon bakka tokkotti nyaata sirnaan dhiyaatu wal faana dhiyaata waan ta'eef wal faana hojjetanii dhiyeessuudhaaf buusaa. Kana gingilchuudha gingilfamaadha duraanuu kun waan xiqqaadha garuu ka boqqollaa yoo ta'e markaa bittinnaa la fakkaata hoo bittinnaa illee ilaalla. Xoroshoo tolchuu qabda moo ka nyaatu qofa qabda. Kuni maali ni kooboon kooboo guddaa kooboo guddaa as kennaa waa itti mi ciqamme. Isaasin qopheeffanne. So gidda as kenna. Kana booddee ani siin jidduudhaa hin ba'a. Musaanis haala gaarii irra jirta. Ilaala. Sittinaanis. Shaanaa kana yedani gite akkatti bareedu. Oomisha bal'inaan as aanaa Kofalee keessatti gaggeeffamu argaa turte mi qe'ee hunda keessa shaanaan dhaabatee jira. Ajaa'ib. Musa akkam ture. Maali waa nyaachuu dhee mamma. Ani haala keessan kaa isin jidduu taa'uuf natti ulfaataa jira jabaadha. Numa laaltan har'a qilleensatti ol qabee fite waa hunda. Maal buddu garee kuma ta'e? Maal irraa kanatti bishaan kan itti guddifte? Teessumni illee siin tolle. Naan tolle? Teessuma naa dhabe. Si kennu teessoo. Hin barbaadu. Teessoo. Maa? Taj! Laali kaabu. Amma sii jabaate? Ta'e? Mee kan kee ta'uuf? Kiyyeen dhaqqabta. Maal kan kee kana to'ani? Dhokkeedhaan konkolaataa hoo jechaa turte miti isa yaadatu. Mee agartee. Taakka. Hin kabalta achi muudha. Hin kabalta. Kabalaa itti baay'iftee maxxeessin ko. Takkattuu gargalchiin gaa. Aloo bayyuu aara keessa. Attamitti gaggaragalchaa laaltaa miti. Dorgommii ajaa'ibaa adda addaa irratti dhufee bataa keessa dandeenyeen ofitti. Anaa gubatu anaa muusishaa. Bi akkasitti amaloo nama xalee beektu badaboo. Nawuxale akka malee nawuxale ajaa'iba. Muuxannoo xoroshoo qopheessuu kan. Muuxannoo xoroshoo qopheessuu hadhuma yeroo jalqabaatiif xorosheessaa jira. Hin gingilchee jalqabaa achiin miciqeessoo giddatti godheetiin achiin kunoo babaxxeessee kaa kunoo asirratti kunoo tarreesseetiin jira. Amma kunoo argaatiin jirta kaa. Bilchaachaa dhalate fakkaatatti gargalfadha. Kun xoroshoo qofaa miti piizaa yoo fakkaata baay'ee waan ajaa'ibaati ajaa'iba guddaadha akka baadiyyaa oromiyaa keessatti waan addaatiin beekamu baay'ee aadaati asitti immoo goomanni tolfamaa jira argaa jirtaa miti. Amma xoroshoo dhiifnee harka keenya jiru nyaachuu dandeenya kaa dhukkuba keessa mi'aasarra. Ottee noo itee jirti xiixaa jirti garmalee. Shaanaa ila shaanaa jedhan kana arruma na argaa garuu.
akka hojjetamu waa hunda odeeffadhe argite danfeer akka mi morkata ke kamitti laalte muusaani xorosho piiza waa inni godhe argitee fi jalqaba ele rayo yoo baateef waan tokko dhuga. Hujii dubartii hin dhoosin hin tuffanne dubartii akkaatti kunuun aara keessa cinqamtee nama nyaajjibti. Miidhamtee akkaatti nama horatti akkaatti nama nyaajjibti. Miidhamtee maal taate? Tanu waxalamte. Miidhamtee dilatu? Hin gubanne. Hin cabde ka. Alangalle akka baay'eetti hin beekamu. Kana fakkaata xoroshoo? Xoroshoo meeshaa eegaa jira. Ilaalaal wanna as keessa jiru. Baasnure laallu laalla urgaan isaatu akkatti namatti tola. Yaa rabbi. Bahuudi dakkam wayi. Wayi wata nyaatu naare keessa kana. Maali nyaachu jettu? Malaan siin hin jenne waa hundi. Keessa godhanii hojjechaa jira Muusaa. Dadhaban dhume. Keessattu? Dadhaban dhume. Dadhabna? Ayyoon immoo. Akkam? Sooqitti irraan tarree. Muusaan xoroshoo ka qara godhee hin beekne qara dhiirtii hojjee hin beekne miidhama hawwata akka ittiin miidhamanii akka ijji isaanii gubattee ittiin guddifne kana takkatti itti ol ka'een ajaa'iba godhee. Sooressa bishaan irra dabarse akka harka badhaaru argee midhaasee sirri daakuu itti hidhate sukkuume ajaa'ibsiisa sirreeffate akkasi hojee akka dubartii itti miidhamte nuu arge adaa kana nu guddisanii jedhe nuufuu mararfataa ture miidhame sirriitti ajaa'ibsiisa nutti ta'e ka isaa kunin amma ka adaade shaanaa kana akkam godhaa sileenni nu maali garamitti ciraa garami midhaasa jette hin beettu takkatti itti ol kaate ajaa'ibsi shaanaa shittaan faquun nama nyaamichisa. Bishaan ittiin jiifatan sirri goote sooqidda sirri goote distittu affeelle otte aadaa oromootitti shittaa isaa afurri keessa gaddeebee urgaa'u affeelte sayitii itti goote alaangallee shunkurtii itti goote ajaa'ibsiisii isaa hujjee akkasi nu tolee nu bareedee akka haadha deetteetitti walima qixxeessina diqqoo sadarkaa isaa kun uduu argameetiin jedha Muusaa. Harka gubate hojja garuu argachuu hin danda'u. Maaliin nyaata re? Wanti nyaatu itti qophaa'ee ka unatuuni qixa kenninaa fi sadarkaa. Daawwachaa turtanii gaazexeessitoota hangafarraa jalqabee hanga warra yeroo dhiyootti immoo afaan adda addaatiin nutti dabalamanii jidduutti jiruu fi jireenya qonnaan bulaa keenyaa oolmaa hawwan keenyaa akkasumas immoo arsiin lixaa kofalle qabeenya uumamaan inni qabuu fi oomishaalee asitti gaggeeffaman nyaata aadaa asitti qophaa'us ayyaana idaa sabeeffachuudhaan bifa morkaatiin isin biraan gahaa turre. Morka kanarratti immoo garee lamaan kan hirmaachaa turan ogeeyyiin OBN asitti argamanii hirmaattonni sagantaa kana. Isaanis garee morka ilkaati. Morki ilkaa waldorgommiiwwan hedduu gaggeeffamaa tureen dursa xumuruudhaanis saffisaanis akkasumas immoo iddoo tokko tokkotti dogongora adda addaas keessummeessaati kan isaan turanii wanta kanaan durallee hin beekne karoora baraniis hin jiranii kan kanaan dura daa'imummaattis beekan immoo daa'imummaa teenya yaadanne jechaati ka turanii maaltu keessatti.
turtin keenya qofalitti taasifne turti ajaa'ibaati. Qoftellee turtin? Qofuun keenya maa beekamaadha. Qofee turee ka'elle. Qofee nafne. Salphinni garuu qofanii waafanii. Qofeellee ka'ee kan galadde ka'eera hin miidhamnellee alhamdulillah. Mee akkam ture turti keenya? Jalqaba salphaa seene gaafatti seennu. Waan dubbiin kabiraa taate baay'ee ulfaataadha. Keessattuu chaalenjoota keessaa waan nyaata qopheessuu kana. Kan dubartoonni gumattaanaan chaalenjii isaan keessa jiran sirriitti argeera. Hin dandeenye guyyaa dinnichaaf feeleen mataa kiyya baachuu hin dandeenye. Mataa bu'uunsaa baay'ee ulfaataadha. Gaafa marqinus akkasuma baadiyyaa qofatu hin ta'in ijoollummaa yaadanneerra. Baay'ee bareedaa ture. Indeet nabbara qoyisaachana indeet ageenyashu wudiddirochuu mini maslu nabbara. Wudiddirochuu baxaam xuru nabbara. Baso maranyaa mannaagarichi laalu. Waxyaaba aad u badan oo aad u xiisa badan baa noo qabsoomay. Sidoo kale waxaan soo aragnay dhaqanka dadkan walaalahan nahay maxaan ku dhahday oramada dhaqanka oramada oon soo baranay sida loo sameeyo goonfada. Maxaan ku dhahday ka inagu barka u naqaano kale oo la sameeyo sida waxyaaba badan oo micnaha dhaqankeena iyo dhaqanka oo kulminaya oo aanu la yaabno ayaanu meesha kala soo kulanay. Maxaan ku dhahday ciyaaraha meesha ka dhacayna waxaan la aamini karin bay ahaayeen dad wanaagsan oo micnaha qalbi wanaagsan oo walaaltinimada wax ka yaqaana way ahaayeen. Ciid mubaarak meel walbaad joogtaan inta muslimiinta meel walba ku dhaqan yihiin ciid mubaarak baan ilaahay. Akuma konkolaataa raabuuniin. Akurqaatii dhaan jalqabu. Chaalenjii guddatu ture yaa'u afaan goddan ba'uu naaf arginii baay'ee afaaniin haga jenne sana geenyu dadhabbii guddaa qaba. Keessattuu haadholiin keenya maatiin keenya dadhabbiidhaan yorguu nyaata akkanaa kana nu qopheessan dadhabbiin kun waan jiru nutti hin fakkaatu. Diqqoo natti laab agartee muuqii natti taatee malee. Daa'immaniif jettee laabiste? Daa'immaniif jechuun akka wal ga'uuf jedheeti. Afaan Beenshaangul Gumuz irraa immoo mangistuun shoora galee kana keessatti hirmaachaa turanii? Andeenyaa mijammaraa wabeen hin maamus kan falgaadha wabeen dirijittin. Dizii argu as gooftanyaan gubinyitee adaragalanii ibsu na'u. Annaa buzuu nagar aayichaaloo zile. Andaanda nagar maamisaasala alanyaaga. Lamisaalee beet asiraar qidim chikaa aabukutan tinsin saaraa inni baree awullu. Yimisaasalaal. Yaa yimisaasalaal. Gani zii waa gab manaam gooroolee naala zile. Gani nyaagaa gani yellam. ይህን አሁን እኛ ጋር እንደዚህ ቢሰሩ ብዬ ይህን አዲስ ነገር ፈጥሮብኛል እና እኔ ደስ ብሎኛል። በኩል ገሬ ሁለ በራቲ ኤልሳን ኮልፋርት ቤት በራ ያልቀ ማስክ በልቺ ሳራ ጀቹን ወኒ አት ያዴፊ ወኒ ተው ገርገር አካ ፈከኛ ፈ ይሮ ዱራ ድርጉሚ ኩባርቲ ይሞሃዳ አ ኒሞሃና ጀቻ ቱሪ ገሩ እርገሴኒ ቦደ ዋኒን ጄ ይፈያደቱ ታቲ ቀናኒ ሳፊ ደራርቱ ነው ሙዋታኒ እንጂ ማሊፊ ኦሎ ዴሙ ፊ ገዶ ፊ ጉን ገራ ግሩም ማጉ ተቀበ ድርጉሚ ሁን ተኸይሰቲ ዋን አዳ ገርታ ዋን ጋሪ ገርታ ባዲያ ባዲያ ተሁ ወን በይኑ ንጅራ ገሩ ቀበተ ማነት ሴኔ ጅረኝ ሳኒ ጋፈላሉ ዋን ገመኽያን ሄዱነቶሉ ዲገፉ ማገፋትራ እንዲ ጎበዝነ አዎ በጣም ጎበዝ ነኝ። በጣም ዛሬ እንደሰራው ሀገር ቤትም አርሶ ሰርቼ አላክም። እንደዚህ በጣም ሰርቻለሁ። 100% ነው እየሰራው ያለው። ደሞ አረ ቺሱ ማቶ አሁን እሱ እንደ አንድ ቻሌንጅ ነው። የሁለተኛው ከግሮጭ አለ አንደኛ ላይ ነበርኩ። በጣም ደከምኩ። በጣም ደከምኩ። እሱ የማይወራ ነው አይደለ? በቃ ልተኛ አስብ ነበር እዛ ወንዙ ላይ። ምናልባት ሌሎቹ ይሄ ሰውዬ ለምን ይተኛል ብለ ከምለው በቃ ዝም ብዬ ወክ ላርግ ብዬ ነው። አጅሎ አቤት እንዴ ነው የሚያስቅሽ? ምንድን ነው ጉዳይ? ቢጮ ቢጮ ወጥቶ ኮፍዚ ዘዴ። አይ ውድድሩ ላይ የነበረሽን ሳስቦ የሩጫውን ነው። የሩጫውን በጣም የሚገርም ነበረ። አንደኛ ለወጣ ነበር እኮ ክረምናት የታለች? ክረምናት ያዘች እንዴ ወደኋላ? አንደኛ እየመራው ነበርና ልብሴን ያዘች። አንደኛማ እንዴት ወጫለሽ ብላ ያዘችኝ። አይ ምን አዝንላታለሁ። እንዲያውም ደገፍኳት ልትወድቅ ነበር። እኔ ኮፈሌ በመምጣቴ በዮቴ ውስጥ አንድ 4 ዓመት ጨምሮልኛል። ባገኘሁት ደስታ ማለት ነው። አንድ የኮፈሌ ሕዝብ የፍቅር ሰዎች ናቸው። ከአቀባበል ጀምሮ አካባቢው ለራሱ ፍቅር ነው። እንዲሁ አረንጓዴነቱ
بتام فكر انا دس يالين لما جا مراي غزي وندي سراو مغب سيبالا اروحكش ما يسراون وندوش سروت يا كنفوت يتاله اه السنه قدمايل يسروتن غنفو ستافيت عاد يا قرط ما لما جا مراي غزي وند يسراو مغب سيبالا عند سوبي اندغنا دمو مندنو ياچي طروشو موسي سراو طروشو كغومنغا ادادو يسراچو غومنغا شاناو عند لاي والمك والمك وجني وجنينيا كاني مينياو بس ما لما جمرى غزي سبالا سنغر ولدرغومين شيفي موسا جدوت شانا في طروشو قوبيسو جدوت غغيفن انا باين اجايبيجرا كان في جيتشات اسمي وان جت سبيك دغا وني غدا نسرت لالي توكون ستي مدرسة غرو غلوم بربادو بيكي كاسي غافا كوفلي ارمن ياتشو كوبي مكانا فيتشو كان اندر اي كان اندر دفيم بيكو كيلينسيسا وني اتي نا نوكي تتي لالتو شفتي مغاريس دنيچاغا فالالت مغاري ساكو مكو نو مارغيتو كاناتيتچول غافا جلابا مو يوكو بيتو وركين جرا وا هيدو جرا انغالاري جولدو وانا بتو قبا بابا يجرا باكا فيجيتشا سني غافان اني غادي فيغو ساعتين تاكا دفتيتو مانجدو ماغالتيت يوي سي نكس مانجدو دوبو مندي بي اما غافيغو فغافان غاجيديت نكسول يدو مني وندكوت انجران بودرت دوبرا دوفاني نبرغان كنا فول غرغلان كانوا مجدا ايانيتشي ايانا غاري سنفاتو عيد مبارك سبورتي كانو جتدين غدري باي باي وانت اوغاسو دمان درا يچو دن لفكنا تتدو فيتني ارغوان يو در يو لونت سنو يا دتا لفجيدا كنا لفغبتا مغريسا كنا ارغون نغمچي ستي كفو جل قبي غلغلچو اس دراني سياده دتني كنا في وان باي ارغني اسبغا دفني دير له وجتيتن منسول سيني كوشينا سيني وجتي اغرسي سو اكدندو غرغارو اككم اغما غوجين مان سنو الفاتو ارغسي سيرا ما فكينا فانيني مرق مرقاتن توري كنا نما وان اندغتمني ابيدي سان هو وغاميك وغاميك غباتن توري كجرو وام غدانا مت اغرسيزا سبورت لين اكبر باي برباچي سا كتاي ارغني سنجر كوجبت ترتو تكينيا رديفيد ان ايد مبارك سنين جنة كن سنداوچي ساتور مركا ايداتين جرينيا باديا اولما حوتي تينا اكسمسيمو جرينيا قونامبلا كينيا غوت متي سنداوچي سوداف ياليتا ساتي كن توري كن سيمو بيفا موركاتين هوجتو توبين جدوتي غازيت استوتا راديو هوجتن اكسمسيمو سغنتا تلفزيونيتين بيكتني في اوغي يو ان او بي ان كي ساتوجسن موركي چما ددفسيسا اوسفيتچيسا سغغي ساتورو هندينو غورو ريدان هوجچودان جرينا باديا كن دنمودان جولوم ماساني يادچودان اسني سي داوچي ساتي كانتوري مارتينو غري انجفته تا ايزرا اسكيساتي مواما في مواتان هينتور رجدني اورين ابوتي مرتيتا انا هلماسين داوچاتو ترتنين كاني سامورتيساني كناتو تورن مركا ايدا ايان ايد الفطر بركم افكر اجاتي في جنني اسنيف كوبيسين اسمرتي غولبنا سغانتان كون ولتاينس انا كوفلي في او بين تاوران اسنيف كوباي كوبيسه كن اسنيف ديس ان قدست بلنت اسنيف دو تشانتو تاني في دو سينجلات يفنا ايانا غاري اسنيف فاتو ايد مبارك ايد مبارك.